jirtan daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduuwwan ijoo sa'aatii tanaaf qabannan isinitti hima. Ani Faayizaa Iliyaas. Dhalataa Oromoo fi lammummaa biyya Ameerikaa kan qabu meeshaa cirrii eessatti akka milikfameen beekamu jaalmaatiin isaa ji'oota lamaa oliif mana hidhaa keessa kan ture dargaggoon kun asiin dura wabiin birrii 10,000 eegamee fi poolisiin hiikuu dide. Erga himannaan kijibaa telekoom firaa'uudhaatti banameen boodas wabiin qarshii 20,000 akka gadi lakkifamu manni murtii ajaja dabarsus poolisiin hiikuu dideetti jira. Mirga wabii kanarratti oliyyannoo fudhatameen manni murtii waliigalaa federaalaa guyyaa kaleessa kufaa godheetti jira. Akka bukaatoon isaa himanitti sababa ajajni mirgi wabii raawwatamuu dhabeef irratti abukaatoon meeshaa iyyannoo dhiyeeffataniin manni murtiis ajaja jabaa kennee ture. Sunis poolisiin sababa tokko malee meeshaa hiikuuf gaafa fulbaana 6,2013 akka lakkoofsa habashaatti ganama gabaasaa akka godhu ajajee ture. Har'a ammoo meeshaan bakka itti hidhame Finfinnee naannawa Inqulaal faabrikaa jedhamuun beekamu irraa hiikamuun himamaa ture. Maatiin yeroo garas dhaqanii gaafatan qaama biraatiin qabamuu dhaga'ani. Meeshaan eessa akka geeffame hanga gabaasaa kan qindeessinetti wanni beekame tokkolleen hin jiru. Ogeessi seeraa obbo Batruu Dibaabaa guyyaa kaleessa gaafa fulbaana 14,2020 magaalaa Finfinneetti humnoota mootummaatiin hidhamuun dhaga'ame. Batruu Dibaabaa barreeffama eebba digirii jalqabaa isaa dhimma dantaa addaa Oromiyaa Finfinneerraa argachuu qabdurratti qorannoo bal'aa hojjetee wabii yookaan irri Faransii cimaa sabaaf dhiyeessee ture. San boodas qorannoo dhimmoota mirga namoomaarratti gochaa kan ture yoo ta'u kanumarrattis barnoota mirga namoomaa digirii lammeessoo yuunivarsiitii Finfinneetti dhiheenya kana kan xumuredha. Qorannoo eebba isaatiifis maqaa guddina magaalaa Finfinneetiin walqabate miidhaa uummata Oromoo irra gahaa jiru irratti xiyyeeffatee hojjete. Hanga jedhame kanattis bulchiinsa magaalaa Finfinneetti ogummaa seeraatiin tajaajilaa ture. Godina Wallagga lixaa aanaa Beegii ganda Toobbii jedhamutti humnoonni raayyaa ittisa mootummaa Itoophiyaa manguddoo ganna 60 rasaasa itti dhukaasuun akka ajjeesan maddeen gabaasane. Namni raayyaa ittisa mootummaa Itoophiyaatiin ajjeefame kun manguddoo ganna 60 yoo ta'u maqaan isaa Ittanaa Lammeessaa kan jedhamudha. Obbo Ittanaan abbaa maatiiti. Namni kun osoo maasaa qonnaa keessa taa'aa jiru sababii tokko malatti rasaasa itti dhukaasuun humnoonni raayyaa ittisa mootummaa Itoophiyaa lubbuu isaa kan galaafatan ta'uu maddeen keenya garasii gabaasane. Sababii ajjechaa nama kanaa hamma jala buunee hordofnetti shaneetu naannawa maasaa keessanii keessa jira jechuun rasaasa loltoota mootummaatiin kan ajjeefame yoo ta'u sirni awwaalchisaa gaafa fulbaana 12,2020 achuma aanaa Beegitti kan gaggeeffame ta'u maddi keenya aanaa Beegii irraa bilbilaan OMN'tti himee jira. Godina Harargee Bahaa magaalaa Wadaayitti guyyaa kaleessa qarree fi hawwan kanneen gandoota magaalattii hedduu irraa walitti dhufan hiriira mormii gaggeessaa akka turan maddeen gabaasani. Waraanni mootummaa hiriira dubartootaan gaggeeffamaa ture kana bittinneessuuf yaalaa akka turantu ibsame. Hiriira mormii fulbaana 14,2020 qarree fi hawwan magaalaa Wadaayittiin gaggeeffame kana irratti loltoonni mootummaa dubartoota 11 ta'an ukkaamsanii fuudhuun mana hidhaatti akka darbatan jiraataan magaalaa Wadaayittii tokko bilbilaan OMN'tti himee jira. Shamarran hidhaman kunneen irra caalaan isaanii kanneen umriin isaanii waggaa 15 gadi akka ta'anis ibsameetti jira. Godina Baalee magaalaa Roobeetti hidhaa reebichaa fi doorsifni hawaasa nagaa irratti taasifamaa jiru akkuma itti fufee jira jiru jiraattonni godinichaa OMN bilbilaan dubbise. Mormii ajjechaa Haacaaluu Hundeessaa fi hidhamuu hoogganoota siyaasaatiin walqabate namoonni baay'een magaalaa Roobee irraa akkaanfamanii humnoota nageenyaa mootummaatiin kan hidhaman yoo ta'u dhiheenya kan manni murtii namoota 80 mirgi wabii akka eegamuuf ajaja dabarsullee mirga wabii dhoowwamanii manuma hidhaa keessatti hiraarfamaa jiraachuu maddi keenya garasii nuuf eereetti jira. Qeerroowwan godina Baalee labsii ugura geejjibaa fi qoqqobbii dinagdee marsaa 4ffaa akka guutuu Oromiyaatti labsamee walqabate hanqinoota qabnu fooyyessu marsaa 5ffaaf qophaa'aa jirraa jiran. Kana malees irreecha bara kanaafis haala gaariin qophii taasisaa jiraachuu OMN'tti himane. Oduu keenya xumuraatiin
hawaasni oromoo biyya yaman deeggarsa hordoffii seeraa obbo Jawaar Mohaammad dabalata hidhamtoota siyaasaa oromootiif taasifamu yookaan legaal fandii doolaara ameerikaa 2250 tilmaamamu kan arjooman ta'uu OMN itti himan. Deeggarsa kana walitti qabuuf karee hundeeta keessaa tokko kan ta'e dargaggoo xaa'aa wadaajoo kan jedhamu akka himatti deeggarsi kun kaka'umsa qeerroo fi qarreen biyya yaman qabsoo oromoo cinaa dhaabbachuuf fedhii qabanirraa ka'uudhaan waan walitti qabameedha jee. Deeggarsi amma goone kun isa jalqabaati malee kan xumuraati mitiis jaane. Tole gaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduuwwan ijoon sa'aatii tanaaf qabannee dhiyaanne isaa hanga ammaatti daawwattani ture. Oduulee kanaaf kanneen biloo bal'ina isaa oduu teenyatan idilee keessatti galgala kan isiniif dhiyeessinu ta'a ammasittuu nagayaan nuuf tura.